warri giddiinnaan zamana keessatti turkiin loltuu araba biroo biyyateen seentee jirti. Araba biroo biyyateen seentee jogola qubattee jirti. Gaafa isin seentee gaafa mootummaa Adaan Sultaaneetii fi mootummaa Habashaa kan Ibna Tigiriin durfamu gaafa waraanaa Boosaa keessatti adaree biyyoo qubattee dhufte haftee jirtu. Garuu jogola keessaa bahuu dandeenye. Ilmaan afran qal'oo itti dabalatee baadiyyaa malee itti dabuu dandeenye turkiin jechuudha. Gootummaa afran qal'oo qabdu turkii asitti seentee asii baatee fixaa turte jechuudha. Sodaa afran qal'ootirraa jogolatti jaallatanii jechuudha. Eega jogolatti jaallatan booda hin turre arabni dhufe jechuudha. Arabnis bifa lamaan dhufe biyya keenya. Bara inni dhufe kan keessatti dursarratti bifa daldalaatiin dhufe. Itti aanee immoo bifa koloniitiin dhufe. Kan koloniitiin dhufe mana kaasnaa jechuudha. Yeroo waggaa 18 bara 18 keessatti Zeelaan qaxxaamuree waraanni yeroo uffata hin durfamu Zeelaan qaxxaamuree adaree biyyoo dhufe turkii wajjin wal waraanee turkii jogolaa baasee jechuudha. Eega turkii jogolaa baasee booda Oromoo afran qal'oo bitee tarkaanfatee nagayaan nagabbanaa deemu jechuudha. Amantii biyya fudhadhaa, aadaa biyya fudhadhaa, sirna biyya jalatti bulaa deemi ilmaan afran qal'ootitti xalayaa ergee jechuudha. Yeroo sanatti nagayaan gabbaruu deemi jechuudha. Yeroo sanatti abbaan gadaa bal'aa duwwaa ture. Yeroo sanatti bal'aa duwwaa ture. Maal jentu rawwaashaa yoo nagayaan nan gabbarre akkaan turkii jogolaa baasetti jogolaan isin baasaa jedhe. Ani garuu sodaa keessanii akka turkii jogola jaallattetti an jogola jaalladhu isinirraa bobee daaraa isin jaalladhe jechuudha. Abbaan gadaa didee lola labsee jechuudha. Yeroo san keessatti abbaan gadaa bal'aa duwwaa ture. Itti aanaa isaa yookaan abbaan duulaa galmoo Oromoo ture. Mata roobtuun yookaan dubbataan raabatorii caammaa waliin beeksisanii ammayyaa'uun ture jechuudha yeroo sanatti. Lolli eessa gaggeeffame jennaan jogolaa fi mi'a gidduutti gaggeeffame jechuudha lolli. Jogolaa fi mi'a gidduutti gaggeeffame. Yeroo sanatti lola handhaawaa walis seenne jechuudha. Lola kana booda wareegaman booda abbootiilee gadaa lubbuudhaan osoo jiranii booji'amanii jechuudha. Akka booji'amanitti abbaan gadaa bal'aa gubaa dursarratti booji'amee isaa